ዳኒ እንደ ወንድም ነው። በጣም ህይወቴን ቀይሮልኛል እና ቴንክ ዩ ታድላን ተባረ አታደልና በምትወጁን ወንድም ጓደኛ እንደዚህ ማለት ነው መጣደላ እስካሁን ያልተለያየንበት ምክንያት እሱ ነው። በቃ ስለ ፋሚሊ ብትጠይቂኝ እንደዛ ላወራሽ ማውቀው ነገር የለም። ግን አሁንም ቢሆን ረዳቸዋለሁ፣ በቃ ወዳቸዋለሁ። ግን ትናንትና ብዙ ነገሮችን ስላሳለፍኩኝ ዳኒ ከምንም በላይ ዳኒ ነበር አጠገቤ ነበረውና ሌሎችም ጓደኞች ያላችሁ ግን በአቅምም በሐሳብም ይደግፈኝ ነበር። አንዳንዴ የምትሄጂበት ታጫልሽ አይደለ? መሀል ላይ ትቆሚያለሽ። ማደሪያ ታጫልሽ፣ አንዳንዴ የሆነ ነገር ታጫልሽ። በዛ ሰዓት ዳኒ ነበረ እና አሁንም አለ ዳኒ እና እንደ ትልቅ ሰው የሚያስበው እና እኔ በሁለት እግሬ ለመቆሜ አንደኛውም እሱ ምክንያት ነው እንዳልኩሽ። ካቢ ቀጥሎ በቃ እኔ እንጃ የሆነ ነገር ተፈጥሮ በመሃላችን ብንለያይ እንኳን አረሳም ያለው ነገር አረሳም። ይደብርሻል እኮ ተደባበራለሽ ከሰው ጋር ብዙ ሲገለ ረኮ ሚቲና ነብረት ሲገላ ሚቲ ከናፍ ገሩ ኦዶ ጅሩ ጀቹ ኦዶ ነንጅሩ ፋጤ ራ ጅሩ በቃ ሂንጉበቲኒ ኦዶ ጉበት ሚቲ እንጀኔን ኦልባሴ ዱበደቹ ዮ ዱጉማን ኦሮሙማን ጅራቴ ዮ ዱጉማን ነሙማን ጅራቴ ሐርፋቴ ወልኑ ሁዱ ከመን ጀቹ ማሊፍ ጀናን ጃላል ራ ነቀቤራን ugaada bidbachuuf lammaffaa irratti intala gadabi ilma gadabi diigale akkan namni haga obsa haga jiraata haga gartee bakka obsu qabaayitu ana mammuutu jaalal irraa qabeera ugaada bachuuf mucattiin bultiif nama gaarii argattee nama gaarii itti dhiyaatu argannaa mucattiin bultiif nama ta'u siigale lammaffaa irra durriyyeen biyya faranjii kun quufee dhufee galgaluu asitti maarootii jedhee sosobaara malee mucattii yeroo irraa oofaara jechuudha. Anamootu bultiif barbaada. Durriyyeen ittiin feemas ta'uu barbaada jechuudha. Kanaaf sheerichi naa godhaadha. sheeritti godhaaf dubbadhu mee jaayilaan. Dubbii majaabaatee akkana godha dhiira waraanni dubbifachiifne jaalallee jilbifachiifteetti Oromoo. Kanaaf goota koo abshir lafa seentis. Duraanuu Oromoon kun namaan hubatu beektaa? Nuti ijoolleen biyya arabaa waan rabbii gadi ta'e bakka feene fuudha waan ta'eef gara ta'e dhageeffadha. Yoo mallaqaan akka tasaa mallaqa ijoollee biyya faranjiitiin danda'a yooti mallaqa alhamdulillah ijoollee saba na jaallattu qaba. Ijoollee hawaasa bal'aa biyya arabaa keessa jiraatan qaba. Gargaarsa ta'e waan barbaade natti fuudhaa dafaate. Dhugaa rabbi waan barbaade 100,000 miliyoona tokko haa qabattu rakkoon qabu. 500,000 600,000 rakkoon qabu natti fuudhaa dafaate dhugaa rabbi. Hundi keessan jechuudha. Kun qallaadidha. Kun isin cinqini beekta. Oromoo waan isin beekuu qabdan. Gurbaan kun sila yagiddi maraachuu qaba. Haginni maraatu eeydan Oromoo dhaqaatii itti himaa fi qooyi dhaqeen itti himee dhufa. Deema. Guys, firii hafarsaadhaan jala dhaqaa jechuudha. Firii hafarsaadhaan hundi keessan firii hafarsaadhaan wallahi bakka natti hammaatee jira jechuudha. Obse haga namni obsuu danda'u tokko obse haga namni cal'isuu danda'u tokko obse hoggaa meeqa yaara keenya jaalallisi hoggaa meeqa akkatti obsaa jira jechuudha. Obse kalaas gubachuu malee wata kanaa namni Oromoo. Kanaaf haadha faatee natti fuudha. Garbachuuf haadha faatee natti fuudha. Dhagaa firii hafarsaadhaan hundi keessan dhagaa firii hafarsaadhaan. Firii hafarsaadhaan hundi keessan dhagaa firii hafarsaadhaan. Hundi keessan. Achi jalatti isii jala deemaa dhagaa firii hafarsaadhaan. Hundi keessan jechuudha. Akkuma yeroo kaan namni waliif fiduudhaaf gizee kaan amma fakkeenyaaf gaafa makii irratti dhufee gurbaan jaalatti tiwiin jettan sanitti ammallee dhagaa hafarsaadhaan koomentii isii jalatti hafarsaadhaan koomentii isii jala deemaati. Deemaadhaani. Deema.
Deemaa dheengaddayyuu tuwiin jettan jechuudha. Gizee ibsishaan hin jirre tuwiin jettan deemaa dhaqaatii haadha faatee irra naa barreessa. Haadha faatee jala naa barreessa jechuudha. Deemaa naa barreessa. Maal jaalalli hin qabu ani hamma yoomii asirraa lallabaa oola hamma yoomiiti kalaa sana haadha faatee irraa maraatuu deemaa jira jechuudha. Maraatuu deemaa jira huccuu yaafadhee deemuu kiyya bakka. Hundi keessan jechuudha huccuu yaafadhee deemuu kiyya dhugaa rabbi. Jireenya kiyya ofeetan deemaa haadha faateetitti naa barreessa. Hundi keessan jechuudha. Akka akkanatti mul'ataa hin jiran dhaqaa jala naa barreessa haadha faatee alatti. Hundi keessan dhaqaa haadha faatee jala naa barreessa gaa'is. Deemaa. Wallahi dhaqaa jala naa barreessa. Baaburee timtee baaburee. Maal siin jetti? Woi orang komen juga nama itu. Family tab kau dah win tena kampanye tab kau dah yalla. Tab kau dah. Mega komen ti berde surat kata nama dila kan anas teh tani mah tab inggon. Ada tahu ni. Dalam ayat gitu. Ada hati hati nama kali daun. Tulu biyo aja tuh kami amma ma di beta miam. Wanne di betu mali wan jiddu ya kai sajar. Arab Allah di sarbiya tadi. Amma dora giza kurbi chamara walin tabatajir oroma walin tabadiyatan amma oroma berat henna wan berabar resitan. Haya ya sadak. Awal keluar bisa. Apa furguta. Apa for guys. Aku guyyaa dhiyoo wallahi pushti godha cinga hin jiru bakka ramza Amira bicha abdi mataan jiru baran wallahi ummata garuu discreet godhadhu abdii irraa kafal weddi wallahi follow na godha hunda keessa لا abdi na kenna ora ora balka mahana giyat wa qasam billahi na kenna ora hoola walirraa qabna ba abdi anifati wallahi bakka isin akkamitto majjatto rabbii keessanii jedha razmaa ofii iyyuu kadhatu kuma godhannu kennettanii eeydan ramza nama amane ummata maraata yaa dabarsa eda of gifti sini kenna da fi bona bana dabarsa ayo basaru farra dhoy wal basaru waay nu gale akko ni bona birra dabarsa de ora nalu de sanii miti hin dibe ramzaan isin puhi godha kuma jedhu yoo isin hin galeen isin hin galle osoo dhibba jedhe akkas ta'uu mala kuma meessa fuudhe puhi isin godha rabbiin sodaattan Warabbal kaaba kumaa miti ana masaa kana puushii osoo barbaade yoo xiqqaate kooyinii waan leenci tokko keessaa yoo dhugaatani waan leenci tokko keessaa. Rabbi ammati ummanni kun waan garii ka onneen isaa ka inni barbaade birra si kaatee jira siigalee miira keessa ga'uu danda'a shaashaa illee taatu iskiriim illee taatu irra wallahi ramzaan giftiin qaba Sultan inggalcha warri modetara sultan inggalcha abo nuti diyina ummanni mataa lukumsa kunni maali si baga kenni bakka nuti diyina bakka sai ko dhabbadha assalamu alaykum warahmatullah hundi keessa muut godha maalakum waan arra nutti kenni takka takka dhibban jettana boru mucaa sanii kenni push godhi mucaa khalas ma taatiin iyyahat okay mucaa kami waan addaan baafadhu murteessuun addaan baafadhu dhiifama boona beekee jira
Jalqabanya waan Sultan jaalallee waa addaan baafadhu sultaanii kiyya dhageeffadhu. Sultaan dhageeffadhu ati immoo sultaan ofumaan kiyyaan Samira. jiitti kennaaf jettee waan argite naasayin Samira, koi. Samira, dhaabbadhu. dubbii adda baafattee Samira jala ture dhaabbadhu jala ture. waan ramzaan Namni tokko natti haa himu. waan ramzaan dhugu Naada abdiin naa himu bakka isin cufadhu. yalla himaa Ayyee ana itti mala geeffadha. waan ramzaan nu godhe himaa fi dura sultaan nu bachiisa Aboo muriitii sirriitti qabadhaa kan inni himaa fi. maashaallah Laal sultaan baga nagaan dhuftee duraan dursee Ramzaanii tokkoffaa profaayilii keenya kaawwadhaa isin hunda keessanii kooyinii kuma isinii kennaa nuun jedhee waadaa nuuf seene. Nuti hundi kenna tokkoffaa ganneen hin kaadhu jettee dinnee namoonni hedduu hin kaannu Ramzaanii hin kijiba kooyinii kuma nuun kennu nama torbaa kana 7,000 hin kennu jennee namoota hedduu wal murminee dinnee nutu sii kenna nutu sinii kenna jedhee nu kaachisee profaayilii kaannee jennaan Sabrina takkatti ol galchee kooyinii kuma itti kennee nu jalaa miliqe Ramzaan. Nu gaafadhu waan inni jalaa miliqeef wasalaataa kana waan inni sobe. Garatti qalbii isaan duratti dhiqatee nu sobe jechuudha. Nu sobe uummata garaa miskiina sobe uummata isa jaalatu kijibe jechuudha nu kijibe. Nu kijibe nu harkaa bitee gadi bu'e. Amma koo akaashi kannii dhiifame isin hundaa isin kabajaa isin jaaladha. Ani hin gaafadhe isinumarra gaafadha. Antee waan akkanaa dalayte moon dalay. Dhugaa lafa jirtu lafa kaayi. Hin sobillaa. Somni karaa nama hin baasu. Tokkoffaa an sisin sobu irra an si kabajaa wallahi ummata kana jechuudha tokkoffaa maan naan jedhan awwala yoo ati boonaa caalte Samiiraan 5,000 fida jette ganniin immoo yoo ati boonaa caalte amma leenca mana kana keessa oofa makiina mana keessa oofa atummaan boonaa caali 1,000 takka guuttadhu kooyina 1,000 takka guuttadhu naan jedhan kooyina 1,000 takka guuttadhe dhufeetiin hin chaayinan naa kenne jennaan hunduu garagara faca'e Samiira illee nama dhabee akkaawuntiin didee minaa hin jedhan ani akkanuma garagaree akkanuma zooree mala maladhe ummata kana awwaarraduu qaba jedhe wallaahi awwala iyyaan awwaarraduu qabaarra jedhe isaan ta'u wala qilee seensee nan qilee seentan an dhufee isaaf siisee isin immoo isa diddan waadaa seentan diidan hundi keessan na'am Bagirra si kaane bakka dhiisaa. rakkoon ta'in an amma kuma takka takka isinii kenna dhageeffadha ammallee afaan hin bayni dhageeffadhu Ramza dhageeffadhu Samiira si sobeemi Samiira dhiisi kaampuus godhi soba barbaadde maka soba dhiifte kaampuus rubar kaampuus godhiiti Samiira dhiisi. farda hamaa wajji oolu dhuufuun jallifatu jedhani Fatiyaa furloo abdii mana kee jiru fuula isaa Dhaabbadhu. guutee jira. nama dhufu wajji oolu reenu tayyib nama dhufu wajji oolu Soora. Koi soora. wallahi ani aaru jiru kanan argitu Ramza ila ana achisitti Sultaan dhageef awwaadaa guutee Sorry koi. Koi Ramza. Eenyuun faa namni waadaan kun kawaadaa dide dhaabii kawaadaa seente warra waadaa dadhabe rakkoon qabu dhiis yookaan inni asirraa kafalaa kanaaf mataa nyaata. Abu ana gifti keessa naan kenina wanna keenan sai na unki jiru sultaan inti jiru sultaan Ramza awwaadaa guutee jira. an gifti keessa ni fedhu si jammar naan kenina afaan hin dayna tikka sultaan dhageeffadhu yoo jarri Samiiraan 5,000 jette waadaa seente guutte ganniin 7,000 makiinaa as keessa oofa jette yoo isin Kuma torbaa miti yoona bira tartiin dabala jedhe ka homuu dhufee siin kenni dabarsi bira siin dabarsine isa bira maal ta'a? Ramza ina afaan baddee oomasitti tolu hin taaqin. Yoo namni boona caachisu jiraate haga leencaan deeme haga leencaa malee makiina diimtuu kennan jenne laaziru. Bira dabalee bira si genne waan hin dhibee waadaa guutu. Sultaan waadaa irraa qaban guutee jira bara. Kuma irraa naaf fuudhi sultaan. Anas sii kennaa dhiisi kalaas. kumaa miti 100 takka argatte gam takka 100 takka argatte Abbaa mucaa afaan baaldii kana osoo bira jiraatanii hudduu kaara sikkiina dhaabanii waqasan billaa. Afaan baddata balleessee jedhee dhata awwala balleessee dhata amma afaan baddaa nama gubu. Inde obboleessoti waan hin dinne Dhiisi bakka boonii. Baay'ee.
I'm serious. Please. Koy haasa'u koya. Koini Bona, Abbo please. boona miila keessaa bahi kaatellee. Kana irra huccuu abaddu kadhadhu. Dhagee isa. Salama. Isa Nan dhagee qofa tokko. Aradinna yoo taate aradinna namni isinirra natti qabate hin jiru. Maal ta'e? Aradinna akkasii leenca finnettanii maal fidina leenca? Ramzi shawada sin kunni bire yoo tarti jedhee bar ummanni na ragaadha. Ani namni asii kuusin godhaa Isma nagefatan puusin dhufee namni leenca siyaa kennu dhagefatan. Wallahi mucaa kumuudii dura qabate nu miidhee geessee ammalee nu lolaa jira bar akka nu hafuurta kan baafan. La kwa jenundu. Tara eeggadha. Abo wanno tara eeggadha asa. Wali lolina jedhe. Muyti qabadha. Shunu numarru ilmaanaadha takkaati. Jaalan walii goona. Jibbinummoo itti dhiisa rakkoo takka hin qabu. Kun jaalala. Jaalala walii. Qoy Samiira tara gaagibanna. Shaalaan charra gaagibu. Inde. Fungaa mujattiitu nama maatii kan dhaabdu walaa si galcha qabeessu. Sultaan naa kenni kuma takka dhugaa rabbi miira keessa jira gandummaan hin jiraatin naa kenni daddabi sa'aatii kanatti jechuun gubadhee jiran qaama naa rabbi sultaan. Tara gaagii ahu. Yalla. Aboo Ramzaa mun daa'ima tanarraa callisis. Dhagaa isin hunduu. Please. Giddi walii godhamuu miti jaalalaan walii gutaatan piroomisii namni walii seenaa piroomisii seene san immoo guutaa waadaa seentasa waadaan diigina waadaan asumaan isin baratti waadaan baay'ee ulfaata. Aboo Ramzaa wallahi nu taphatte Ramzaa aboo hiriyoota kee taphatte wallahi si abaara wallahi yoo si abaara masira anama qalbii. Wallahi sooran daa'imni kun faase abaarran sirraa argata please. Wallahi an sirraa argata ani an arabni sana kan dubbuun abdeerti hin deemin jedhee barantateessa. Kanaaf. Waa dabtii barbaada wallahi guutee jiraan guute namni tokko isa dhufee bira dabarsine. Okay. Inde Ramziin naa kennu. Amma kennu. Asi kennu ka. La amma maali? Ramzi. Aboo sultaan irraa kafali Ramziin kuma torba qabu annaa kenni sultaan daddabi jar'a. Enqaba allo leenca ol qaba. Isa ka dirqama sultaan innaa kafala wanni jedhamu jiru maal taatan kun Allah kee fida kun maal taatan. Sultaan miti laa jechuun dirqama sultaan. Maaltu sin galchisa sultaan naa kenni uummanni sin maa afaan banee haa kenni sinirraa deeman yoo rakkoon qabar Samiira rakkoon qabar. Samiira jalli tana maal taate. Namni martuu siloo mayyaa dhofin lola auzu billah mana sheetan. Samiira barani sultaan jedhaan jiru sultaan irraa nu haa fuudhu. Maakii galata. Maasii kennite maa kennam? Laal dhageeffadha. Sultaan qoo ela ganni dhageeffadha. Sultaan haa dubbatu Ramzaa irraa sultaan nu haa fuudhu waan kenna waan waadaa nu gale Ramzaa waadaa ofii diigee. Yaa. Okay ko adeebo eessa dhaqa raba waame arabni isaa sunillee tokko isaa jala deemee waa laala azaa godhe yaa. Roota shabkiitti rakkate qoya isaa deebi'uree shabkii keessa baate. Sooraan maa bahe? Sooraa deebisa. Hin aaree dhugaa qaba. Hin aare. Karabaa qabataa akka ayyan wallah lakkisa. Akka malee nu aarse bar sultaan Ramzaan akka malee nu aarse wallah. No waadaa yoo waadaa seene waadaa wanno jechuun sirriin turre dhugaa. Sanuu bar sa'a tokko irra abboo saamee qarra turre yaaki. Kaan ol galchina kaan galchaa'edha kana galchaa jedha abbo asaan godhe sooraa deebisaa warra mudee turan. Ramza irra feese muyitii qabatee rafee namni kun barbaadaadha irra. Abbo. Wallahi gubbaan ji'a keessa nu jiru miseen jira keessa taree jira. Itti dawwali Itti dawwalaa fi ko'aashi. Itti dawwali ma. Sooraa gastii ergan. Debe, you said I need
Alla miidhame waadaan kee lafa badde abdii dhageeffadhu. Suuraa irra kaadhi. Odoo didu. Wallahi billahi. Ani ganni garana nyaate nama mara irra osoo ganni boottu giddiin itti oofne marganni. Wallahi osoo isiin boottu bulesu. La ilaha illallah. Wallahi dhugaa kee ta'u waadaa bar lama miidhame amma suuraa irra kaadhe deebi'ee amma waadaa anguute illee naan deebi'u. Galee. Ani dura iyyuu mudii qabatu. Darbi akkasi maakiti guutuu kaate maaki. Qoy haa deebi'u itti dawwaluu ta'e sultaanni isaanii takkuu rabbina salphifne kuma malee rabba isiin hin baasin ammallee yaa rabbi kuma naa guuti. Dhiisaa sultaanii yoo inni kafalu rakkataan kuni dhageeffadha rakkataan kun ramsaa yoo kafaluu dadhabee sultaan irraa kafalaa irra dawwalaarra dhiisa. Laa sultaan abboo ollaa gisa mara naa kennaan. Abboo ijoollee wallahi abboo kuma guutaa bakka alabaadhe kuma guutaa daddafa kuma guutaa. Abboo boonjoon hundi keessanii irraa kafalee jedha haadholee wallahi. Fikirin isaanii namatti tola wallahi rabbi kana. Abboo jaarsi bilbilan kaasu miliqe. Galatooma abboo wallahi. Amma sultaan illee miliqe jedhaa gubboo nyaatee deebi'ee yaa rabbi sabrii kennuu kenni. Laa qota ani waa qalbii akkasiin beeku ani yoo barbaade sinii. Wallahi sultaan nama akkasiitiin warabbal kaa sultaan jechuudha boonjoo. Jarana eenyuma nu gammachiisa har'a mana kana keessa waari'e. Ina ka dubbatuun firummaan balleessitu beektanii jirana dhuguma rabbi dubbatuun firamjii kuma irraan eegina akka rabbi dubbatuun firummaan balleessu jira waan hin taane maa walitti qaban dhugaa rabbi yoo kuma firra naqattan dhugaa rabbi dubbatan jedhan awwalu. Boona dhageeffadhu dubbii jaarsa kennanii irra balleessu jaarsa kennanii irra sultaanii kennan. Ayyee jaarsa akka fedhe isin haa godha ayyee dhiiseen hin caqasa. Anama bilbila. Maal jedhe boonan fati. Aboo eenyu darba sooraa eenyu darba. Hin barbaanne. Hai ana. Takku sabbanes. Kuma te buru magafa bisa asi barbadet di Ramza. لا والله سلطانية إيه سي أبو والله نو كنا كم نجيك أنا مكفل اسمه غافدا ما بالبنارة إيه مودران أير رتك أبو نارا كابو دي دير رامزا والله كاتي جيف ترون ست نفني كوتو يوكا وادا بوتي يوكا ملك مولما والله نمنا كاتي مالي أنت ونمن نقولين تاني هندو ندو وان انت انقبا أني صورة في أنكم أنا أجنّا ورب الكعبة قوم أنا أجنّا وادا قوتي برا وادا قوتي جرا سميران خلاص دي سابو نما جنكنا خلاص دي سا واي جيب تجني خلاص برا كتو ننتني بسم الله ديسي خلاص دي سا واي برا سابدي نورا دابا خلاص Abbolee sun dubbii teena sultaanii kennan eenyu maaltu nu gahee sultaana akka fedhe nu haa godhu. Fedhe kennanii. Laan barbaannu sultaana kan nuti nu barbaannu dhiisa. Laala. Nu sultaana kan nu kennu sultaana abaabota akka nu kennu ramzaa irra nu haa fuudhu obbolee sun ramzaa qofa barbaannu. Wallaahi billee. Ummata salaamu alaikum innaa lillahi. Waalaikum salaam. Nagaya jirtanii assan akkana isinii wayyaayyo. Naga maal toramii atti gubanne yaafi gubaan nu gubee daalachi. Bakka abboo ani miliqaam maal guuretti. Jarana amaanan teessan narraa natu isin ilaala. Dhabtichi bilbila duraan narraa kaasullee narraa didee irraa waan ta'een beeku. Mirti maal jettat? Bareeda hojjete wallahi goota inni bara. Goota taphaka. Fungaa. Nurratti faarsi bitama kan isa nurratti faarsi bitama jira ibba saddeet yoo jira. Rabbi goota dhugaa rabbi deeyni tiye qofa naan kafali malee. Abbaa abdii nurra gabbuusi kaati maal taati maa qoota nama akkana nurra gabbuusi maa qoota.
Abo Ramza dubbatu kan. Udah gadar bamu dekeroonni maal ta'e jira poolisoonni abdi akkan laphee amma jechuudha hundi keessa warri guurati kuma nagalcha wallahi dafa Samira waa qabdan darba waadaati yaa guutaan Ila gadi ma jalatte qo'aati eenyu oli kasii kuma si guutan maashaallah duutar waadaa guute ka waadaa guute bara waadaa guute kan taateeti kamaan hundi abu kuma isin kenna nuun jedhee tumaan dukka kade si bicha salphate mana kana keessatti kana bicha guuta jettu badi boona lama nagalaamate bar Samira akkasin jedhama gartee ana naa mana kana keessa salphate hunduu misalmanne Ramzatti dubbadhaa malee ofii walitti dubbatina. Laala kuma naa guutaan jeen si galee hunduu wajjumaan as keessa xiqqaanne hunduu wajjumaan salphannee akkasin jedhamu si galee ummanni jalaa jedha ummanni jalaa kuma guuta waa qabdan darba Inni muhiim qabatee nyaata hojjetu jira barramsa. Obboleessoo inni jechuudha amma sa'aatii kan shortatti harka kenna yookiin bakki inni sandaqeetiin irra jedhatu hudduu waraana malee nagaa.